Mari'attee mari'attee dhuftu an taa'ee si eega. Follow godha, tokko tokko barreeffadhu. Follow godha. Hundi keessan follow mana kana taasisa. Ufis follow godha. Namallee follow godhadha. Okay? Follow irraa rakkoo hin qabnu, follow wal go'uun aadiidha. Firoo Loovii Oborraa. Oborraan baheeyyuu muna nagalchika ma hin galchu muna. Jechuusa. A'uuzu billahi. Sila Wallaahi isin walitti laazim. kun hayawaanota haanullee sitti aaree jettee na arrabsite asii buute. Atilee si aaree jetta, maal anuuf kukkutaa? Maali sa'aati qoqoqo laa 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 fiddee makiinaa keessa keetti maatti naan kennin bar osomaa eeggadhu ol ka'ee lixe wallaahi leesh. Kalaas silki dhiisii si dawalee jaadha. narraa kaasuu di. Busy wallahi marra na dhukkubellaan guyyaa 2 na dhukkubellee busy ture. Xayyib eenyuun naa fidaree wallaahi laziini. Ji'a fixadhuuti calliiti, gaafa ijaazaa geessite na waame, as dhuftee asitti nyaatta. Adda maal gootaa nyaatta Laa olii? laa laa rakkoo wallaahi meeshaan kiyyallee badee ija keessa wallaahi laa maal dhugaa rabbi meeshaan kiyya ni badee na jalaa jal'ifta saa. Walla balkaa ban banne wallahi. Ka shankoora irraa hafe shankoora Ishi illee ima xayyi. jira. Wallahi hin banne, wallahi hin banne, wallahi. Wallahi hin banne. Ayyee. Shankoora Kalaas okay ayyee. Warra balkaaba. Namni mana kana si Okay jala ayyee balleessu. taate. Ishi xayyib Ati yoo galata meeshaa naa kenni kaa galata na dhallee achi jira bar. Wallahi maa Ittiin galata ajama waliin ish biki dubbanne. wallaahi qoyoo Si ati miti hoo aishi jettan. funduuqa fidi funduuqa fidi nama bira naa kaa'i xayyib. Jedhi na caqasii dura hoo meeshaan baduu miti, wanni fedhe bade, wanni birrii waan horii xiqqoon bitamu kana jettee ija keessa wallaalan maali? Anaaf ati La la ganaa la waan la hedduu la yaadatu. la la waan amaana sun amaana bara amaana maazariin naa ergite wallaahi amaanaa isiiti bara hin beektame amaanaa haadha. Shankoora qeerrootu nyaatee waan shankoora nyaatame, wanni biraa waan tokko hin tuqamu. La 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 wallaahi laziiz nuusni illee nyaatamu nuusni naa hafuu qaba wallaahi billaahi hin beeku ani ishi biqidha ana mannaan naa fuudhu siin jedhemi hayi hin beeku Ani wallaahi laaziinan. yoo ilkaan kiyya kana na shankoora kee tuqqeen rabbi narraa hayaasa. La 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 amma gamtu hafe ayyee xayyiba gamtu hafe. Mee namni shankoora isii nyaattan tokko tokko barreessaa. Waan irratti share Wallaahi godhaa laazim. meeshis. Intaloo takkayyuu ittidha share godha, eenyu. Hikmaa takka moo eenyu itti jedhadha. Please. Eh? Warri shankooraa arsitti Onna akkas nyaattan jedhama. goota. Ol baawtanii imimmaan boottanii diniin dhiifama gaafattanii. Lawanni akkas jedhamu hin jiru hamba maa nyaatani garuu isnidha bilaafiyaa rakkoon qabu muluun baduu hin qabu wallaahi an bariin dhaamadhe dursee dhaamadhe bara osoo namni hin dhufin dursee isa itti naa kennaa waan biraan barbaadu jedheen. Walla wanni biraa wanni tokko si jalaan tuqamu, an shankoorallee sii fichisiisa biyyarraayyuu. Namni dhufaa jira. Ani laala ka biyyarraa naa fidanillee maal godhaame ati hamba maaf ta'e galataan bara makalaas nama hujjaaja gadi fixee jira wallaahi namni naa fidu hin jiru dhugaa rabbi. Anuu hin dhufa. Guyyaa ati mana Amma jirtu ati amma malee. sa'aatii kana fuudhii akka hin daganne of bira kaa'i. Laa amma sa'aatii kana fuudhii of bira kaa'i. Maaliif jennaan ganama yeroo baatu hin dagattu kalaas Aloo? makiinaa keetti achumaan isan naa kennu. Aloo? Kootu kun artittiin gastii teettee booyaa jirti, dhiifama gaafadhu. Tokko irra jira. Astaghfirullah lazi. Laa wallaahi ani kanaafillee nama waan namni nyaate baasuuf deemullee miti. Wallaahi kamal waan itti ariqaa gidan hin miliqa. Ila kunu akkana ila akkanatti bootti arsittiin hin bootti shankoori na jalaa nyaatame jettee. Eh? Injiroon akkas jedhama wallah. Kan sagalee ol si fuudhaa jira, waan hin taane naasa'in live irra jira. Eh? Kalaas gaafadhu kakottutti gasti. Arsitti sagaleen beeytaa intala tanaan. Laa laa amma aare fi bilaafi haa nyaattu homaa rakkoo hin qabu. Aadiidha haa nyaattu ati hamba maa Hattuudha fedhaa fiti hattuudha rakkoo hin qabu aadii haa nyaattu hattuudha. bilaafi. Laa laa bilaafi haa wallaa haa nyaattu rakkoo hin qabu maaleesh. Ati gasti kootu kootu Homaa gasti kootu rakkoo. gasti kootu. Ati homaa Qoy fedhaa miti. Gastii fida, hattuu tana gastii fida. Shankoora qara sadi tallaajaa kaa'ee natti bilbilanii tokko fuutee isitu nyaata, abbaa lamatu jira amma. Wallaahi lazin anis nin godhu, firee lama hafe san nyaatanii. Wallaahi abbaa fedhe maan taane isnin godhu. Ani maan rakkadhe, maal dhaqani isnin goone? Ani maaliif jennaan kaanuu isnin goone. Amaanaa ati tiyya naa ergite na jalaa nyaachuu jechuun maal jechuu? Maa bitanii na kennani kayri inshaallah yoo ani Uummata isnin godhini. Oromootitti gabbayi. Ala kullaali ani. Lama boochisee illee hin jiru garuu ala kullaali ani isnin godhu maa rakkadhe. Abbaa fedheefuu isnin goone, duraa nyaatanii deeme, amma isnin gooneef maali dhaqani? Ila Maa tokko. rakkadhe ka fedhe aaree ka fedhe Takkaa dhiisee. Shaggarsiitii fa'a. Qeerroon kan nyaatte. Hattoonni makkaa funduuqa biratti guurattan hundinuu tokko tokko barreessa. Gaafa san yoo Qoy ati xiqqaate qofa maal shankoora maa itti kennite? Wallaahi laazim birrii 300 bittee uummanti na ergite, leesh itti kennite? Ani haala akkana jalaan banneef naa fuudhi siin jedheemi. Wallahi Arsitti shankoora jaartii yoo gaffidan lafa dhaye. Kiisi gurraachi kun citee fiffiige darajarra akkana. Namuma butate, namuma butate. Ambooyuu ga'ee uu namni na dhaga'u dhabame. Si galee akka hin taanes firee sadii hin galee. La Taan immoo la akkuma wayiitti nyaate. La wallahi. La wallahi ani na eeyyamne, ala kullaali isniin gooneefi ati homaa fedhaafit rakkoo hin qabu. Maaliif jennaan an amanee naa fuudhi siin jedhee kama hafee eeggadhee wallahi na gaafatanii feen siin dhufne meeshaan jedhanii na gaafatanii kama hafe sanuun arganne, rakkoo hin qabu ala kullaali inshaallah. Talli hin dhabdu ati. Ana amma deengadda si dawwalee ture gisee galataan bakkaa jiraanuu makka dhufee ture deengadda. Bar Si dawwalee galatallee bilbilan waliin kaasu. dubbanne. Wallahi dhuguma. Wallahi waan si ajaa'ibu an galatallee walii dawwallee waliin beellamannee waliin nu qajeeluu didde. Ammanni kiyya fagoo barraa Naa shidiyyaa ollaa galata. magalataan hujjaaje gaffee dhumateera. Jechuun ati ammuma fidii of bira kaa'i, na dawwali, namatti natti itti naa kennitu sitti maani galataan bakka Kalaas kasa an yeroo ganama baay'ee fuudhee waan ba'e. deddeebi'uuf naa fuudha. Shaggarsiitti Ati amma sa'aatii kana fiijaa baasii hin dagattuu, of Arsitti bira kaa'i, Arsitti rakkoo hin qabu. Mangisti waan sin jedhu Arsitti dhageessa. Eeywa. Wallahi sheekamaaliin shankoora Ina harkaa gaa'e. guurattee durriyyee, wallahi viidiyoo waraabadhee garaana nyaate, imimmaan ija keessa Wallahi malee. tokko isa warabba alkaa miti an tokko isaatti isniin goone maan rakkadhe, wallahi summa wallahi isniin gooneef abbaa fedhe Amaanaa maan namaa rakkadhe jedheen abbaa akka katee deebisee fi'an kan deebiseef san illee harkaa fudhatanii Ay. achi dhaabatee boo'uuf ta'a. Wallahi bar dhugaadha Arsitti. Tasanii miti barani na jala wallahi nama biroo amanuu didee isa dawwalee naa fuudhi jedhee, wallahi isa amanee namni biraa na Arsitti jalaa amma balleessa shankooraan yoo ati naa nyaatan fuudhi jedhee itti waan dawwale. shankooraa naa jedhaa jedhi jaarsota himadhu, waan shankooraa si Abadan haa dubbatanii. abadan takkaan dhiisuufani maan rakkadhe, dantaa jaraati maaltu na dhibe wanna Atu tokko yoo ati isni namaan godhin nagaatti. Shankora bichaaree qeerroon si'uu nyaatuu teetti yaa hin godhini kana caala sheeticha mataa hin nyaatin. Kingi wallahi Maana nama nyaatti jabaadha. biyya biyyaa nyaattu si. Wallahi baguma kuno baguma isin argitan waan jedhu achitti na godha. Nama afur moo shan torkaa guuratee fiiga. Yoo inni kaan fuudhee deebi'u kun fudhatee tare. Sila walla rakkoo so akkaataan nagarrame malee ani rakkoon qabu. Fata jedhi Arsitti tiyya qeerroo makkaattu nyaate, du'aayii sii goona. La mee amma uummanni kun uummanni uummata la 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 shukran, wanni du'aa naa gootan hin jiru. Akkam Ati makkaa amma dhuftee sa'aatii deebitee kana kayyoo bannaa. bira kaa'i kamaali ganam. Wallahi deengadda Arsitti makka dhufee deebi'ee aduu kaminni yaake. Umraa maalan godhee dubbisiin deebi'ee bannaate. Yaadee adaa umraa dhufte, egaa umraa dhufte baga naan Wallahi dubbisiin. itti yaa'u achi gaggabee bishaan waraabaa oolani gaggabee ho'a dadhabe. Anaa kee, anaa kee. Maal jedhama? Ofii akkam nagaa qabdaa? Jirra wallaa, jirta, akkamati baddee jirta moo busy taatee isaa? Banne wallahi. Yaaduma kee kanaaf bade malee waan takka. Imaanii tana galchimee Wallahi sheekamu akkas maal jirta. taate, rakkoon isii maal? Wallahi deengaddaa gaa. Sheekamuu Mangisti wallahi boo'ee amaanaa namaa jedhee shankoora jabeessee Amma jabeessee kamaal gidduu kayyi harkaa dagattaati of bira kaayi boruna ona Akkam of bira kaa'atan kutaa biraa jira, ganama gisee gabba'u obboro naa dawwal. Rakkoo. Ani yeroo Kalaas sanirra Arsitti. fa'a amma kun dalagaa irra dhaabachuu jira. Aburo ani Bakka du'aayii Arsitti ani gidee ofii dhufe sii fiduu wayyuu. Boru Jidda deemuu edaa na Laa laa wallahi nama naa kennittiin ajaba. Kalaas Naa kennaa naa fidu kalaas. Shagarsiitti Eessa Shagaritti Jidda naannoo kam galu? Abdurrahmaan itti si erga. Inni itti siyaasitti taa'imu koronaa galaan. Mokoronaa bakka dhufe fata Manuma jedhe. duuda duuba. Bakka taate taate. Eesh kaa? Mana jirtaami? Yaa mana jira naa ergaa. Buna bareeda isaa dhaabi na eegi. Rakkoon takka hin jirtu. Ati garuu waan nu mudatee jedhe dhiifama nu godhe. Arsitti kaa rakkoodha wanni hunduu, harka nami ciiranii guuratanii imimmaan boo'eetti namni na dhaga'uu dide. Laa laa bara hamba maafee mana jalaa nyaatte amma. Ishi hamba maafeeyyuu mana jalaa nyaatan yaa. Maal jette? Amma sheek. Wallaahi dursee osoo dhaggeeffadhu sheekamu, wallaahi dursee shankoora dhaamadhe, dursee yeroo biyya jiru jaaladha, dursee dhaamadhe, ishii kalaas biteetti sii kennanaa jaal. Bitanitti naa kennan osoo an eeggadhu yoo akkas naan Akka jedhan waan gaaritti wayii. Akka gaaritti siif fichisiisa, maafi mushkila. Ani amma ji'a kana booda umraa waan eegaluuf torbee torbee. Laa rakkoon qabu, waalaa kun laali jechuun hin jiraame waan wayii ati. Kingi keessa inni dubbisi waan umraa san waa harkasii qaba Kingi. Eh? Waan jajjaba harkasii qaba, waan umraa san keessan na dubbisi, wallahi billahi. Ji'a kana dhumarratti hin jalqaba. Hin beeka, hin beeka. Waan Abdi wala gara. Waan jajjaba fata waan si godhu. Yalla abshimaa, walumaan jirra, asuma waliin jirra. Abshir.